halkan kudha shanii nama mara rabbiin araarama jedhan nama lama malee nama lama qofatu araaraman arganne jedhan namni marti araarama rabbiitiin gala halkan bulii kudha shanii eenyu namni lamaan kun rabbi sitti maganfanne jalaa nu baasi yaa rabbi jalaa nu baasi nama araarama argatee ji'a bareedaa ji'a milkiin keessa muramtu ji'a jannanni keessa banamu ji'a ibiddi keessa cufamtu shayxaanni hidhamu san milkaaf rabbi nu haa taasisu eenyu namni lamaan kun tokkoffaa irratti mushrika nama rabbitti shirkii godhu rabbi dhiifama san godhu nama shirkii godhu xaphii saankii shirkii karaa roga meeqaatiin sirraa argamu karaa meeqan takkuma maan ta'an guddistee dalaydee xiqqeessitee rabbitti sharraktee namni shirkii godhu araaraman argatu shirkii karaa hedduun godha namni ibaadan kuni ibaadaa namni arrabaan godhutu jira ibaadaa namni jechaan godhutu jira gocha ufiitiin godhutu jira tokko dubbiin dubbatee arraba isaatiin ibaadaa godhuu dandaya qaama ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya qalbii ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya horii ufiitiin ibaadaa godhuu dandaya waa meeqa lakkaa jirtanii afuri tokko jechaan godhuu dandaya lama gochaan godhuu dandaya sadi qalbiin godhuu dandaya afur horii isaatiin godhuu dandaya kana afran keessatti shirkiin jiraannan araaraman argattu ka arrabaa kaminni ka jechaa gochaa kaminni ka qalbii kaminni ka horii kamii isinii hima tokkoffaa wanni namni arrabaan dubbatu adkaarri garagaraa dhikriin garagaraa arrabarraa baatu qur'aana qara'uun namni dirmannaa barbaaduun ebeluu kiyya na gargaari waan nami danda'u yoo ta'e rakkoon qabu waan nami hin dandeenye yoo ta'e rabbitti sharraktee jirta nami gumaachi ilmee sii godhuu hin danda'u qabrii kadhattee fakkeenyaaf ani ilmee dhabee naa kennii jechuun shirkii waan nami danda'u yoo ta'u bishaan kan narqabad akkas naa godhu waan nami danda'u irratti rakkoo tokko hin qabu waan namni argamsiisuu hin dandeenye irratti nama gargaarsifatuun shirki arraba kana eeggatuun bareeda hattan namni saree ufiitiin shirkii godhaa jedha Abdallah ibn Abbas saree ufiitiin rabbitti shirkii godhuu dandaya saree akkamitti fakkeenyaaf namni tokko saree manatti kunuunsee qallabsiisee leenjisee saree deemi jedhan deemii beeytu taa'i jedhan taa'uu beeytu dhaabbadhu jedhan dhaabbachuu beeytu saree ajaja fudhattu saree akkasii manatti kunuunfateeti osoo sareen tun jiraatuu baatti sababa fakkeenyaaf sareen tun sareerra of kaahee rabbi dagatee hattuu wanni dhorge saree jedha sila akkam jechuu qaba rabbitu saree sababa godhee hattuu deebise jechuu qaba sababa malee ka hattuu deebisu maali rabbi deebisa fakkeenyaaf shifeerota doonii galaan gubbaa yaa'an nam markab gubbaa deemu yeroo hedduu rabbiin fakkeenya yoo kaa'u dambaliin bishaanii yoo ol ka'u دعوا الله مخلصين له الدين ربي كل لساني يا ربي واتنو باسته سيغبرا سيتوكو چومسينا جداني ربي توسل تاني ربي كدتن يو امو بديتي سامباسنو اذا هم يشركون اچومت شركي godhani jedha bishaan keessatti rabbiin kadhatan alatti immoo shifeerticha colle shifeertichatti ajaa'iba rabbi dagatanii baafama achi keessaa bahan shifeerir kaan wanni akkanaa kun waan shirkiiti lammaffaan waan namni gocha ufiitiin godhu gochi maal qabata salaata qabata
salaamni ati gootu qaama keetiin gochaan argamsiisteeti salaatta. Xawaafni gochaan, sa'yiin bayna safaa wal marwaa gochaan, wantoota hedduu ka gochaan godhuu dandeettu. Yoo salaat nam dhibii salaatti rabbi dhiiste qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin. Salaatii hiyyalleen, gorraasuun tiyyalleen, jiruun tiyyaa fi duuti tiyyalleen rabbi tokkichi laman taane ta'uu qabdi jechuu qaba namni rabbitti amane. Salaata naman na argaaf yoo salaati rabbiif dhiisee yoo nama argu salaata tolchee bareechee xumaaniina salaata. Yoo namiin jirrammoo akkum lukkuu daddafee salaatee ba'a. Kunin mallattoo munaafiqarraayi. Na argisiifannaan dhageessifachuun shirki xixiqqoo. Waan sila gochaan gootullee shirki irraa eegi. Sadaffaa ibaadaa ati qalbiin gootu. Qalbiin amiira loltuu qaamaati. Wanni hundi hoogganaa qaba. Hoogganaan qaama ilma namaa qalbiidha. Yoo qalbiin tolte qaamni ni tola. Yoo qalbiin badde qaamni ni bada. Qalbiin amiira, qaamni namaa isa duuban hoogganama. Alaa inna fil jasadi mudghaa. Qaama ilma namaa kana kutaa foonii wahiitu jira jedha sayyidni khalqii alayhi salaatu wassalaam. Kutaan foonii kun yoo tole, yoo bareede qaamni namaa hundi waliin bareedaaya. Kutaan foonii kun yoo fokkaate yoo bade qaamni namaa kun hundi waliin bada. Alaa wahiya alqalb. Isiin qalbii jedhani. Qalbiin waan hedduuf jalatti hammata. Taqwaan sodaan rabbii qalbii, ikhlaasii qalbii, khushuuni qalbii, khuduwa qalbii, dhulli qalbii, inkisaara qalbii, mahabba qalbii, inaaba qalbii, rajaa qalbii, tawakkul qalbii. Wantoota hedduutu qalbii rarrarra. Qalbii namaa kana wantoota hedduutu irratti rarra. Namni fuula bareeduun qalbii dhukkubsattu waliin akka qabrii majuusaati. Jamaalul wajhi macqubihi nufuusi ka qindiilin ala alqabri ilmajuus. Fakkeenyaaf ummata majuusaa ummati ibiddi gabbaru yoo du'e nami majuusaa